Jaarsa kiyya waliin waggaa 2 guutuu waliin ciisne haa ta'uutii garuu waliin tuqne. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessattidha. Barnoota koo kutaa 1 kaasee haga kutaa 10tti seeraan baradheen ture. Sanaan booddee garuu carraan maatirikii kutaa 10ffaa wanta naaf hin dhufneef filannoon jireenya kiyyaa gara gaa'ilaatti qofaa ta'e. Sababiinsaa maatiin koo immoo barnoota irra deebiseen akkan baradhuun alatti gara biyya hambaattis na erguus ta'e hojii naaf uumuutiif humna qabanii. Mana keenya immoo jalqabumaa haadhaa fi abbaa koo gidduutti nageenyi hin jiru. Abbaan anaatiin guddise abbaa buddeenaa koodha. Haati kiyya otoo isatti hin heerumiin dura anaa fi obboleessa koo kan hangafaa deesseeti isa waliin gaa'ela lammaffaa dhaabbatteetti. Inni illee akkanuma gaa'ela gara biraa kana dura kan qabu yoo ta'u haati manaansaa dahuu yookiin daa'ima godhachuu fi diddee jennaan otuma gaa'ela isaa keessa jiru haadha kootti deddeebi'a ture. Dhuma irratti haati koo ulfooftee fi jennaan haadha manaasaa kan jalqabaa dhiisee turtii gaa'elaa waggoota hedduu booddee jechuudha haadha koo waliin jiraachuu jalqabe. Barbaachisummaan dhala godhachuu gaa'ela keessatti hammam akka ta'e gaa'elli abbaa buddeenaa koo fi haadha koo ni dubbata. Kan nama ajaa'ibu garuu haati manaansaa isarraatii adda baatee waggaa 1 keessatti nama gara biraatiif dhala godhatte. Lamaan isaaniiyyuu erga walirraatii adda bahanii booda dhala godhataniiru. Kuni mana yookiin immoo gola saayinsii otuma hin deemin akka tasaa ta'ee haati manaaf abbaa manaan uumamumaan dhiigni isaanii tokko hin taane dhala walirraatii godhachuu akka hin dandeenye akka jiran kan dubbatudha. Abbaan buddeenaa koo anaaf isaa ta'u obboleessa koofis akkanumallee kan nu gargaaru darbee dhufee nagaa kan nu gaafatu abbaa keenyaaf hammeenya hin qabu yookiin immoo ija hamaatiin nu ilaalu. Haa ta'uutii garuu haadha koorraa erga ijoollee godhatee booda qixxee mitii nuusa ijoollee isaatiin nun ilaalu. Haati keenyi keessumaa isa biratti waan tokko nuuf gochuuf baay'ee rakkatti, baay'ee dhiphatti. Nu biratti yoo dubbachuu baatellee ishee biratti garuu wanta jireenya isheetiif ulfaatu kan isheetti dubbatu nutti fakkaata. Abbaan buddeenaa keenya hawaasa naannoo keenyaa biratti illee ija gaariin waan ilaalamuuf abbaa gaarii qabdu jedhamna. Rabbiif haa galatu. Haati keenyi erga isa waliin jiraachuu jalqabdee booddee rakkina argitee hin beektu. Rakkina yeroon isiniin jedhu kan dura otoo inni hin dhufiin rakkachaa argaa turre jechuu kooti. Dhiirrigaa hammuma danda'uun mana isaa jiraachisa mitire kan abbaa buddeenaa keenyaas kanumadha. Maalis yoo ta'e garuu abbaan buddeenaa abbaa ta'uu waan hin dandeenyeef garaa abbummaa guutummaa guutuutti waan isarraatii hin argamneef haalonni tokko ijoollummaatiin nutti dhagahamanii sammuu keenya kan miidhanillee hin dhibamanii. Maarree kutaa 10 akkuma xumureen carraa waan hin qabneefan gaa'ela barbaaddadhe. Umurii kanatti dubartiin gaa'ela salphaatti argachuu dandeessi. Waggaa 15, waggaa 16, waggaa 17, waggaa 18 jechaan bara habaaboo dubartii kamiiyyuuti. Haa bareeddus hin bareediinis ijoollummaan guddina keessa jiru uumamumaan namaaf kennamu sa'aatii kanarratti dubartiin akka habaaboo daraaree kan itti mul'atudha. Maarree heeruma barbaadeen gaa'ela kan hin argadhe baatii 3 baatii 3 booddee dargaggeessa na jaallate waliin walii galeen mana isaatti galeen waliin jiraachuu jalqabe. Jaarsummaa fi dhimmi maatiin kan xumurame erga ani isa waliin jiraachuu jalqabe. Abbaan manaan koo mataa isaatiin mana rifeensaa kan dhiirotaa kan qabu kan dalagu yeroo ta'u hojii baay'ee dadhabsiisaa ta'e hojjechaa oola. Anis isa gargaaruudhaaf hanga garaattiin godhadhutti mana rifeensaa isaa deemeen nan qulqulleessaa fi hojiiwwan xixiqqoo tokkoon nan gargaaraanii. Booddee mataa makiyyayyuu rifeensaa moruu bareen abbaa manaa koo waliin rifeensa kukkutu jalqabeera. Ogummaa rifeensaa ijoollee dhiiraa kutuu har'allee nan qaba. Kanaan wal jajjabeessaa jiraachuu jalqabne. Waggaa 1 fi baatii 4 gaa'ela kana keessa ergan ture booda walii gallee daa'imni gadameessa koo keessatti uumame. Baay'ee na dhukkubaa waan na tureef hojiin hojjedhu kana battaluma addaan kuteen manatti galeen of kunuunsu abbaan manaan koos yeroo boqonnaa isaatti na kunuunsu jalqabe. Kanaan otuma jennuuti daa'ima godhadheen baatii 6 reefuman qabadhe.
jiraadha. Ayyaana guddaa ayyaana kabajamutu ture. Abbaan manaa koo foon kiiloodhaan bitee dhugaatiin illee bitamee guyyaa guutuu hojjechaa ooleen galgala gara sireetti yeroo darbinu inni dhugee waan na tureef anotuun dadhabee jiru waliin ciisne malee jechuun na dirqisiise. Haati manaa abbaa manaa fi tole jechuun dirqama ishee waan na ta'eef otuma natti ulfaatu garaatti baachuun koo otuma natti jabaatu amma immoo bor dubbii gara biraa natti fida jedheen waan hin sodaadheef eeyyamamaa ta'eefiin waliin ciisne. Haa ta'uutii garuu waliin ciisuu jalqabnee daqiiqaawwan muraasa boodee karaa qaama saalaa koo dhiigni gadi yaa'e. Ambulaansiin aanaa keenyaa nu turte battalumatti bilbilee gara buufata fayyaa aanaa keenyaatti naftanii kuni asitti waan hin danda'amneef gara godinaa geessaa jedhamanii anaan fuudhanii gara godinaa nageessanii bifa opereeshiniitiin daa'ima guddachaa jiru gadameessa koo keessaatii baasanii. Baay'ee kan natti ulfaate kan hin deenyeef kan hin arganneef kan ittiin dhiphadhe anaa fi jireenya koof yeroo baay'ee ulfaataa dabarsuun jalqabe. Kanarratti immoo abbaa manaa koo waliin illee nagaan gudduudhaa dhibe. Kana qofaa miti jalqabumarraallee qaamni isaa baay'ee natti ulfaata. Qaamni isaa yeroon jedhu maal akkan dubbadhu isiniif ni laa. Baay'ee humna kooti olee yeroo anaaf inni waliin ciisnu guyyoota murtaa'anidha. Kanaan ala dhukkubbii isaa dandamachuun baay'ee natti ulfaata. Jireenya kanattis keessumaa karaa kana ani gammadu miti. Isa qofa gammachiisuuf jecha jalancisaa. Nageenyi nu gidduudhaa erga dhibee booda fedhii kiyyaan akka durii na eegee otoo hin taane hojiidhaa akkuma dhufeen akka meeshaa mana oolu fudhanii akkuma barbaadanitti fayyadamanii abbaan manaan koo irreessaa natti argisiisuun akka barbaade natti fayyadamu jalqabe. Kanaan turtiiwwan baatiiwwanii booda yeroo hundan isa waliin ciisetti dhiigni na keessaa dhangala'uu yeroo jalqabu mana yaalaan deeme. Yeroo hundaan isa waliin ciisu dhiigni na keessaa ba'a. Rakkoo maaliitu jira jedheen yeroon gaafadhu hanga madaan keessiif qorutti waliin hin ciisinii jedhanii anattis isattis himanii qoricha naaf kennanii adda baanee. Haa ta'uutii garuu torbanootaaf na obsee abbaan manaan koo ammas yeroo natti deebi'u akkanuma dhi'e. Isatti aanu baatii tokko akkanani isa waliin hin ciisne dhorkameen baatii booddee innis obsee yeroo deebisnee waliin ciisnu ammas qaamni koo dhiiguu fi kan duraatiin olitti baay'ee na dhukkubu jalqabe. Kanarratti immoo dabalataan abbaan manaan koo kanaan booddee haa dhiigus haa dhiisus kana malee buluu turuu hin danda'u naan jedhe. Anis wanti fedhe haa hafu malee fayyaa kootti hin qoosun jedheeni. Naannoo torbee lama ani sadi deeme. Kanaanii ture mana rifeensaa kan galgala cufee dhufu ture achi keessa buluu jalqabe. Dhumarratti dubartii gara biraa waliin yeroo inni bulu nama waliinis jira yeroo naan jedhan deemeen harkaaf harkatti dubartii biraa waliin abbaa manaa koo qabeen eega sanaatii fedhii kiyyaatiin gaa'ela kanan diige. Walirraas adda baanee irraa fagaadheen biyya biraa jiraachuu jalqabe. Baradheen barnoota kootiin hin xumurre. Ogummaan ani qabu rifeensa sirreessuu qofadha. Kun immoo nama beekanii biratti yoo ta'e malee namni nama amanee ogummaa kanaaniyyuu nama hojjechisiisu hin jiru. Waggaa tokkoof wayi mana namaa galeen akka dubartiitti gadi jedheen ergan hojjedhe booda manni namaallee maallaqa argamurra dadhabbii dhukkuba argatantu wanta namatti caalu akkuma isaattu warra rifeensa hojjetan kadhadheen haala isaan hojjetaniin qacarameen hojjechuu jalqabe. Magaala waan ta'eef dubartiin immoo rifeensa dhiiraa daraguu irratti baay'ee waan hin baratamneef bakkan hojjedhutti yookiin immoo qacarametti gabaayu akka gaariitti harkisuun jalqabe. Sanaan ijoolleetti hirkadheen gala ture manayyuu kireeffadheen nyaatallee mana koo keessatti hojjechaa jireenya bareedduu xiqqoo tokko yeroo gabaabaa keessatti jiraachuun jalqabe. Haa ta'uutii garuu jireenyuma kana jalqabeen baatii shanillee otoo hin fixiin haati manaan abbaa mana rifeensaa sanatti na qacaree haala kiyya hariiroon ani abbaa manaa ishee waliin qabu dhageessee mucayyoo kana mana hojii kana keessaa baaste malee jechuun rakkaate. Innis gaa'ela koo dhabuurraa ati deeminaan jechuun anaan na lakkisiise. Maamila hedduu horadheen ture. Abbaa mana rifeensaa waliin immoo inni akka obboleessa koo ani akka obboleettii isaatti baay'ee tokko walii gallee hojjechaa ture. Nama hedduu qacareera ana
akka ana waliin walii galee garuu eenyu waliin iyyuu waliin galee rifeensa nan kukkuta fuula iskraappii nan hojjedha rifeensa nan miica tajaajila guutuu manni rifeensaa kennuu danda'u mana rifeensaa xiqqoo tokko keessatti guuteen kenne ture maamilallee akka gaarii dargan horadhee booda yeroo na baasanii baheen ammallee as jiraachuun koo tarii isarratti dhiibbaa fiduu hin danda'adheen ogummaa koollee sirriitii waanan jabeeffadheef gara magaala biraa deemeen kallacha mana rifeensaa guddaa keessatti nan qacaramee yoo hubattaniif yookiin immoo beektaniif ijoolleen dhiiraa dubartootaaf miti dhiirrillee yoo rifeensa isaan biratti deemee kukkutate harka isaanii takkaa arganii jaalatanii jennaan lammata bakka biraatti deemanii rifeensa isaanii kukkutanii dhiira biratti wanti kun akkana yoo ta'u dubartii biratti immoo ittuu ni caalaa gabaan ana bira dhaabbatu lakkoofsa hin qabu warreen waggoota dheeraa mana rifeensaa keessatti hojjetan otuu dhaabbatanii anaatiin eegu taa'umsi koo gonkumaa duwwaan ta'u akkuma dadhabsiisaa ta'e galiinsaa immoo bareedaa deebi'een haadha koo fi obboloota koollee maallaqan ittiin yaadadhudha hojiin kun naaf argamsiisa ture hojiin maal akka ta'e namoonni hin gallee fi tokko maali dubartii taate rifeensa dhiiraa murtaa hojii dhabde kannaan jedhanis hin dhibamanii ani garuu jabeessee man kana hojjedha ture kanaan utuu hin jedhu magaaluman jiru kana keessatti dargaggoo yeroo hedduu dhufee rifeensa isaa ana biratti kukkutatu waliin hariiroo jaalalaa akkuma tasaatti jalqabne innis afaan oromiffaa sirriitti danda'a jaalala waliin eegallee si fuudhe malee du'een argamana jireenya koo kaleessaa tokko lamaan illee itti miijennaan homaa jaalala keerraati kan duubatti na deebisu tokkollee hin jiru naan jedhe anis yoon argadhee reefuun nama argadhe yaa rabbii koo nama kana naaf eebbisi jedheen yeroo jaalala baatii 4 booddee mana isaatti galeen waliin jiraachuu jalqabne kondominiyeemii abbaa ciisicha tokko bitatee kan dhuunfaa isaa keessa jiraata meeshaanii mana keessaa inni bitee qabu dhuguma dhiiratu meeshaa haga kanaa beekee bitee mana isaa guuttateeramoo nama jechiisa maarree isa waliin jiraachuun jalqabe haa ta'uutii garuu halkanuma jalqaba isa waliin hin ciisetti amma immoo rakkoo kana duraarraa faallaa baay'ee faallaa ta'etu na mudate rakkina maalii naan jechuun keessan hin oolu mitiire qaamni isaa akkuma dhiiraa kamiyyuu fedhii saalqunnamtiif ka'ee anarra ciisa sanaan booddee garuu umshukku jedhee akka muuzii tortoree danda'een dhaabbatu fedhiin akka hin taanetti sammuu kiyya irratti ba'a inni garuu fedhii isaa siin fixatu fedhii kiyyas na fixachiisuu hin danda'u waanuma kana sodaat kana dura dubartii kamiyyuu bira gaheen hin beeku naan jedhee ture wanti kun furmaata hin dhabu jennee mana yaalaa deemne rakkoosaa himatee furmaannis kennameefi jechuun qorichi haa ta'uutii garuu homa hiikte dhibee fedhii ni qaba haa ta'uutii garuu qaamni isaa ol jechuu hin danda'u maali kun yaa rabbii carraa makoodhamoo jedheen baay'een ofitti gaddeem sanarratti maallaqa waan qabuuf hojiis na dhaabse mana keessa qofa hojjechaa nyaata uffata isa qofa gargaaruun jalqabe jireenya gaarii wanta na jiraachisuuf waggaa 2 namuma kana waliin hin jiraadhe waggaa 2 booddee guyyaa tokko maatiin isaa isa waamanii biyya torbee tokko gahee dhufe qoricha maalii akka kennameefi hin beeku abbaan manaan koo kun akka dhiiraa na waliin ciisu jalqabe anaanis ofis gammachiisu jalqabe maaliin fayyite tarii wanti kuni namoota biraallee ni fayyada jedhee yeroon gaafadhu ani fayyira nama biraarraatii dhimma maaliin qaba jedhee naaf deebise waggaa 2 guutuu siree tokkorraa waliin ciisne homaa walitti buunee kan hin beekne waggaa 2 booddee humna haaraatiin abbaan manaan koo ka'e kana booddee garuu gaa'elli kuni nagaa fi daa'imas waliin godhannee jireenya gaarii hin jiraanna kan ani jedhee ture faallaan ani yaadee ta'e rakkoo kana akka hin qabu waan hin beekuuf malee jaartii dubartii dhiira hiiktee baateet hin fuudhu mana koo naaf gadhiisnaa anis maali yeroo rakkina kee si danda'een rakkina kee jalaatii yeroo baatu immoo anaan dhiistaayii yeroon jedhuuni sin barbaadu yoo barbaadde maallaqa haga feete siif hin kennanaan jedheen anis eega nan barbaadde maallaqa naaf kennin jedheeni jecha isaarraas hin chochoonee maallaqa naaf kenne maallaqa inni naaf kenne sanaan ogummaan ani qabu rifeensaa yeeraabduudha taa'umsa mana rifeensaaf barbaachisu 4 biteen mana kireeffadheen fuulleewwan maal fakkaatan biteen mana rifeensaa ajaa'iba tokko banadheen hojjechalfee haa ta'uutii garuu gabaana nasitti argadhe akkan
yeroo biraa ijoollee dhiiraa biratti qacarameen gabaa gaarii argachaa ture naaf hin taane. Magaala guddaa keessatti immoo gatiimti mana kiraayyuu dugda waan nama eelchuuf baatii 6 qofa hojjedheen mana sana cufeen meeshaawwan sanas gurgureen hojii gara biraa dubartiin hojjechuu dandeessu banadheen hojjechuu jalqabee tolusi badusi kanuma keessan jiraam har'allee kanuman dalagaam. Haa ta'uutii garuu dheebuun daa'ima argachuu gaa'ela koo jalqabaarraatii kaasee wanta na keessa jiruu fi calluma jedheen dhiiruman beekuuf garaatti godhadheen daheen jireenya koo waan jiraam. Haa ta'uutii garuu wanti ani hin yaanne daa'ima dhalatu abbaan barbaachisu har'a daheen waggaa 3 booddee abbaa dhokatee baatiidhaan baatii 2 fee daa'ima isaa argu ilaalatu hin taane yeroo hunda abbaa yookiin immoo abbaa mana daa'ima isaa waliin guyyaa guyyaatiin dabarsuu danda'udha. Dheebuu daa'imaa qabaadhus murtee kana murteessuun kiyya garuu eenyuun iyyootu hin taane jalqabarratti anaatiin dheebu. Dubartiin maallaqas hojiis yoo qabaatte dubartii haadha manaa malee akka dhiiraatti bakka dhiiraas ta'e abbaas kan hojjetus kan bilcheessus kan bakkees kan manaas lamaan isaa wal faana ta'uu hin dandeessu. Sanammoo kanan argaa jiru ammadha. Sanammoo kanan argaa jiru har'adha. Maalis taatee jireenyi kana keessa na fiddus bu'aa bahii qorumsaa hedduu ammaaf dubbatachuu hin dandeenye hedduu keessa tarus har'a garuu seenaan jireenya koo kanuma fakkaata. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatiin ulfaadhaa nagaatti galatooma. Dhiira biratti wanti kun akkana yoo ta'u dubartii biratti immoo ittuu ni caala. Gabaan ana bira dhaabbatu lakkoofsa hin qabu. Warreen waggoota dheeraa mana rifeensaa keessatti hojjetan otuu dhaabbatanii anaatiin eegu. Taa'umsi koo gonkumaa duwwaan ta'u akkuma dadhabsiisaa ta'e galiinsaa immoo bareedaa. Deebi'een haadha koo fi obboloota koollee maallaqan ittiin yaadadhudha. Hojiin kun naaf argamsiisa ture. Hojiin maal akka ta'e namoonni hin gallee fi tokko maali dubartii taate rifeensa dhiiraa murtaa hojii dhabde kannaan jedhanis hin dhibamanii. Ani garuu jabeessee man kana hojjedha ture. Kanaan otoo hin jedhu magaaluman jiru kana keessatti dargaggoo yeroo hedduu dhufee rifeensa isaa ana biratti kukkutatu waliin hariiroo jaalalaa akkuma tasaatti jalqabne. Innis afaan Oromiffaa sirriitti danda'a. Jaalala waliin eegallee si fuudhe malee du'een argamana jedhe. Jireenya koo kaleessaa tokko lamaan illee itti miijinnan homaa jaalala keerraati kan duubatti na deebisu tokkollee hin jiru naan jedhe. Anis yoon argadhe reefuun nama argadhe. Yaa Rabbii koo nama kana naaf eebbisi jedheen yeroo jaalalaa baatii 4 booddee mana isaatti galeen waliin jiraachuu jalqabne. Kondominiyeemii abbaa ciisicha tokko bitatee kan dhuunfaasaa keessa jiraata. Meeshaanii mana keessaa inni bitee qabu dhuguma dhiiratu meeshaa haga kanaa beekee bitee mana isaa guuttateeramoo nama jechisiisa. Maarree isa waliin jiraachuun jalqabe. Haa ta'uutii garuu halkanuma jalqaba isa waliin hin ciisetti amma immoo rakkoo kana duraarraa faallaa baay'ee faallaa ta'etu na mudate. Rakkina maalii naan jechuun keessan hin oolu mitiire qaamni isaa akkuma dhiiraa kamiyyuu fedhii saalqunnamtiif ka'ee anarra ciisa. Sanaan booddee garuu shukku jedhee akka muuzii tortoree danda'een dhaabbatu. Fedhiin akka hin taanetti sammuu kiyya irratti ba'a. Inni garuu fedhii isaa siin fixatu fedhii kiyyas na fixachiisuu hin danda'u. Waanuma kana sodaatu kana dura dubartii kamiyyuu bira gaheen hin beeku naan jedhee ture. Wanti kun furmaata hin dhabu jennee mana yaalaa deemne. Rakkoosaa himatee furmaannis kennameefi jechuun qorichi haa ta'uutii garuu homa hiikte dhibee fedhii ni qaba. Haa ta'uutii garuu qaamni isaa ol jechuu hin danda'u. Maali kun yaa Rabbii carraa makoodhamoo jedheen baay'een ofitti gaddeem. Sanarratti maallaqa waan qabuuf hojiis na dhaabse. Mana keessa qofa hojjechaa nyaata uffata isa qofa gargaaruun jalqabe. Jireenya gaarii wanta na jiraachisuuf waggaa 2 namuma kana waliin hin jiraadhe. Waggaa 2 booddee guyyaa tokko maatiin isaa isa waamanii biyya torbee tokko
tokko gahee dhufe qoricha maalii akka kennameefii hin beeku. Abbaan manaa koo kun akka dhiiraa na waliin ciisu jalqabe. Anaanis ofis gammachiisu jalqabe. Maaliin fayyite tarii wanti kuni namoota biraallee ni fayyada jedhee yeroon gaafadhu ani fayyira nama biraarraatii dhimma maaliin qaba jedhee naaf deebise. Waggaa 2 guutuu siree tokkorraa waliin ciisne homaa walitti buunee kan hin beekne waggaa 2 booddee humna haaraatiin abbaan manaa koo ka'e. Kana booddee garuu gaa'elli kuni nagaa fi daa'imas waliin godhannee jireenya gaarii hin jiraanna kanani jedhee ture faallaan ani yaadee ta'e. Rakkoo kana akkan qabu waan hin beekuuf malee jaartii dubartii dhiira hiiktee baatee hin fuudhu mana koo naaf gadhiisnaa deema. Anis maali yeroo rakkina kee si danda'een rakkina kee jalaatii yeroo baatu immoo anaan dhiistaayii yeroon jedhuuni sin barbaadu yoo barbaadde maallaqa haga feete siifin kennanaan jedhee. Anis eeganan barbaadde maallaqa naaf kennin jedheeni. Jecha isaarraas hin chochoonee maallaqa naaf kenne. Maallaqa inni naaf kenne sanaan ogummaan ani qabu rifeensaa yeeraabduudha. Taa'umsa mana rifeensaaf barbaachisu 4 biteen mana kireeffadheen fuulleewwan maal fakkaatan biteen mana rifeensaa ajaa'iba tokko banadheen hojjechalfee. Haa ta'uutii garuu gabaa nana sitti argadhe akkan yeroo biraa ijoollee dhiiraa biratti qacaramiin gabaa gaarii argachaa ture naaf hin taane. Magaala guddaa keessatti immoo gatiimti mana kiraayyuu dugda waan nama eelchuuf baatii 6 qofa hojjedheen mana sana cufeen meeshaawwan sanas gurgureen hojii gara biraa dubartiin hojjechuu dandeessu banadheen hojjechuu jalqabee. Tolusii badusii kanuma keessan jiraam har'allee kanuman dalagaam. Haa ta'uutii garuu dheebuun daa'ima argachuu gaa'ela koo jalqabaarraatii kaasee wanta na keessa jiruu fi calluma jedheen dhiiruman beekuuf garaatti godhadheen daheen jireenya koo waan jiraam. Haa ta'uutii garuu wanti ani hin yaanne daa'ima dhalatu abbaan barbaachisu har'a daheen waggaa 3 booddee abbaa dhokatee baatiidhaan baatii 2 fee daa'ima isaa ilaalatu hin taane yeroo hunda abbaa yookiin immoo abbaa mana daa'ima isaa waliin guyyaa guyyaatiin dabarsuu danda'udha. Dheebuu daa'imaa qabaadhus murtee kana murteessuun kiyya garuu eenyuun iyyatu hin taane jalqabarratti anaatiin deema. Dubartiin maallaqas hojiis yoo qabaatte dubartii haadha manaa malee akka dhiiraatti bakka dhiiraas ta'e abbaas kan hojjetus kan bilcheessus kan bakkees kan manaas lamaan isaa wal faana ta'uu hin dandeessu. Sanammoo kanan argaa jiru ammadha. Sanammoo kanan argaa jiru har'adha. Maalis taatee jireenyi kana keessa na fiddus bu'aa bahii qorumsaa hedduu ammaaf dubbatachuu hin dandeenye hedduu keessa tarus har'a garuu seenaan jireenya koo kanuma fakkaata. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatii ulfaadhaa nagaatti galatooma.